Maqabsoo kanallee firannamuu lafa kaa'ee jira. Haalli kun silaa akkamitti akka dursanitti deebi'ee akka Oromoon tun takka taatee akkasii wal jaalattu san godhamuu ni danda'ama. Hedduu haala hamaa keessa jiran fakkaata. Hedduu wal jibbaa fofokkotaatu nurraa mul'ataa jira. Akkamii akka gaafa zabana Oromoo faristii sanitti silaa nuuf dalaydanii das najaata nama dubbachuu fi hedduu si jaalannaa hedduu si kabajnaa Jawaar keenya qooda nuufillee dalaydiin Oromoo matanaaf duuba deebi'a. Silaas takka sun nu deebite tokko taane hawwiitiyyaa haala ammatti jirru kanaan garuu hedduu nutti ulfaatee jira wanni Oromummaa tuni. Gaafiin tiyyaa ganumaa. Galatoom Soofii ulfaadhu. Abdii. Assalamu alaikum warahmatullah. Anillee dadhabsiisuun barbaadu Jawaar dadhabanii jiranii akka malee gaafii dheertuu gaafachuu fi miti gaafii takkan gaafachuu barbaada. Isheenis akkuma duratti reef Jawaar mammaakee gonni abbaa keessa jiru ifa jedhan sani namuyyuu waan hubannoo qabuu fi waan naannawa isaa keessa jirurraa gaafataa fanne gaafii tana gaafachuun dirqama natti anaan gaafachuu barbaadeeti. Torbaanota dabre kana ni yaadatta asaasa naannoo hulluuqqoo itittuu keessatti nama 18 battalumatti rasaasaan galaafatame. Isa sana yoo gaafannu milishatu ajjeefamee hawaasaa miti hawaasni waan keessa hin jirree fi waan kanarraa gaafachuu fi dubbachuun baay'een barbaachisu. Saniifuu milishaan waraana adda bilisummaa Oromootiin walitti baay'een ajjeefame gaafilee sanniin osoo kaasuu baattanii jedhaniitiin kaasani. Gaafa kana jennu milishaan ajjeefamuun waan jiraati moo waan hin jirre dhimma milishaa kanaaf dubbachuun hin barbaachisu. Tabira ammootu waraana kana kan banee milisha makana ayyuu lafarraa duguugee fixe waraana amma akka ati jettuu fi nutillee irraa beennu wiigii godhatan sammoo dhuguma waraanni adda bilisummaa Oromoodhaa gaara keessaa bahee dhufee ummata sana fixe. Viidiyoo ati gallakkiste keessatti kan argine waraanni wiigii godhate kun kanuma caffaraa biiraa dhugaatiin caffaru tokko falaalaa argaatiin turre. Dhuguma waraanni adda bilisummaa Oromoodhaa waan sana hojjeta moo waraana kamtu dhufeetiin ummata sanachitti gaaga'ee jechuu gaafiitu tana gaafachuu barbaade ulfaadhu jawee kenna. Galatooma ulfaadha. Uummanni keenya sa'aatii 2-3 ol as jala teettanii kompiilink sheer gootanii mana taaptaap gootanii fooloo gootanii hayyuu keessan dhageeffataa jirtan guddaa galatooma ulfaadha. Akkuma isinitti himaa ture muuxannoo gaazexeessummallee qabu akkuma dooktarii tokkotti dhukkuba biyya kiyyaatiin saba kiyyaa hin yaalaa jedheetanii waan kanaa gochuu yaale yeroo biraatitti qaamni biraallee dhuftanii dooktora wajjin dawaa mari'achuu akkuma yoo harkanatti as dhiyaatanii tuffatuu baattanii warri humna qabdan dhuftanii waa'ee saba keessanii haala isinii mijeessinaa akka namni isin dhagee nama wal isin qunnamsiinu jechuudhumaa fi jawwee gaafilee lamaan kana deebisii uummanni illee dadhabee atillee dadhabde gara goolabaatti deemna. Ka hasaasa irra hoggan ka'e laal ana soo kiyyaa milishaan miskiina dirqisan kana dhiisii raayyaan isa biyyaallee du'uu hin qabu. Miskiina bara namni dhumuu jiru kun nama dubbii kana keessa wal ajjeesuma TikTok irratti gartanii yoo akka ijoollee wabootuun ijoolleen federaatuun waliin haasuuti. Ijoollee wal baratti fa'aa wal arga. Dhumuu qabdu lola kana gara tokkotti maysuu qabna. Kan milishaa immoo hedduu garas nyaata. Gara nyaatanii garaan qaban guyyaa shalleessaniiti rabbii isin sodaadha. Rasaasa maaksiimam 25 godhanii itti kennan. Maaliif jennaan yoo qabamte rasaasni harka jaraa akka hin galle jenna. Jarri leenjiin qabdu takka harram goonaan dhume keessa. Jarri akka dhiibne qawwee harkaa qaban qawween duwwaa ta'uun beektu fitte ijoollee. Hedduu akka milishaa garan nyaata. Milishaan nama qe'ee keessatti humtootoo siyaarsituu immoo akkanatti dhumtu tun amma fa'aa milishaa dirqisiifamte deemaa jirtu. Milishaadhaaf hin dubbatin akka jiru maaliif? Nama keenya miskiina qonnaan bulaadha bar milishaan. Barra raayyaa fi poolisii illee at least warra dirqisiisan ala wanni dhaaf seene kun bar dirqisiisaniiti ooyiruu nu guyyaa takka moofara irraa fuudhanii itti galchuu jiran. So dubbachuun barbaachisaadha. Jaalalti teenya jaalalti dalagaan dhufti. Akka bultiiti uummanni. Gaafa riskiin dabaltee jaarsaa jaartiin wal jaalatan. Gaafa hiyyummaan ammaattee jaarsaa jaartiinis wal qoccolu seenan. Shekkaa akkasii. Dhuga akkasi wanti mee baala jidduu naa kaa'e jawwee kiyya takka laalamma wanni goonu sa'a dheertuu asirra taa'e namni kun nama guddaadha.
guyyaa tokkichaan firraan daddabsiifnu asli. Amma Gara goola bitti deemaa jirra bar xumuraarra nun dhageeffanne malee kaaf. Kana haasa'ee goola butti deemaa irra bar. Goolamu jirra. Kanaaf ayyee. naa galaa jeequmsi qoqqoodamsi kun gara akkasiin aarsu anas na aarsa. Garuu halee akkatti deebifne beeyna. Ijoollee waan taataniif malee amma dura kana daran turte. Minisotaa keessa afooshaar argee gara 20 ture. Masgid warra salaatuun dhiisee ture namni charchiin Oromoo bakka meeqa turte. Irraa waliif finnee wanni bareedaan bara qabsoo qeerroo ta'umaa san qofa agartanii barsiisan. There is a lot of work. IOA waldaa dargaggoota irraa kaafnee bildi godhaa dhufne jechuudha. Break by break. Ammas don't worry amma fa'a wannis qabna muuxannoos qabna uummanni keenyas waan reefu namni tokko jee laalaan gubanni ibiddi mana waan seenee namni keenyas dammaqee jira. So now we have more capabilities. So irra dalagaa deemnaa addee obboleettiin xiyyaawwan itti kaaftee sirriidha. Ni finna ni dhufti. Rabbi fayyaan waa kennu obsan waa kennu ni finna. Maaliif uummanni kun gaarii uummata wal jibbuu miti. Wal jibbanii bar walii aaranii bar sirreessi. Walii aaran. Wal jibbaa walitti mufatan. Zanni walii badan kajansan. Kanaaf Tomi ulfaadhu jawwee kennaa Asli saraanin fida Amaarinyaan fida warri afaan Amaaraa በአማርኛ ስጠይቁኝ ነበረ